jaartii hajii ishee sheexantittii sana jiruu Sa'iidoof jiruu Sumayyaa kanatti diigdee sobaan mee amma maaluma sitti faradamasi maaltu sitti murtaa'an jedhe maaltu sitti murtaa'a waggaa tokko guutuu olii gadi ooftee sobaan nama kana addaan baastee Sumayyaan gaafa afaan isiitiin dubbattu ana hunda caala kan na gubee kan na aarsee akka Sa'iidootti hin araaramne yookaas akka ijoollee ittiin agarsiisne isattu akka hin mul'anne kan na godhee ayyuu fuudhuu osoo hin taane waa'ee mucaa dhalchuu isaatii jette. Dhugumattis yaadichi isatu nama aarsa maaliif yeroo sanatti iyyuu yeroo Sumayyaan deessee jirtudha. Xiqqooma hangafa duraa duuba ijoolleen kun jedhamee haasa'ame akka haasa'ametti kijibne jechuudha. Maaliif isheen amma itoon araasii ta'ee jiru utoon kunuunsuun isaa maluu too mucaa na gargaaruun isaa maluu too na gargaaruun isaa maluu deemee dubartii faana akkas ta'ee dubartiirraa ashi kan jettu immaraattee jechuudha. Kan ayyuullee dhugumatti akka Sa'iidoon fuudhu sammuu ishii keessa jirti eenyuun akka fuudhu hin beektu malee hin fuudhaa jetteetti. Fuudhuusaa hin beekti. Adeemsa inni ittiin fuudhe kan isheen aarte malee achitti. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan bagaarra geessanii viidiyoo kana garuu waan irra darbuu hin dandeenyedha dhugaa dubbachuudhaaf waan dhiisuu ani hin dandeenyedha jechuudha. Dhuguma ani qabsoo sana keessaa ishee tokkodha qabsooftuudha waa'ee kanarratti jechuudha. Kanaan duras ani hin eeginaa siniin jedheera garuu waaqni dhugaa Sa'iidoo baaseetii jira. Sa'iidoon dhugaansaa baheetii jira. Andurayyuu waan kana hin eeginaa irraanfadhaa Sa'iidoon mucaa hin qabu kun kijiba adiidha garuu Sumayyaa magaraa gahuudhaaf yookaas immoo namni dhugaa qabu hin sodaatu namni dhugaa qabu hin dhokatusi namni dhugaa qabu fuulaa fuulatti adeemeetu waan sanatti mirkaneeffata argitan miti dhugaa qabaannaatiin sodaatusi hin dhaqxaddoo sana iddootti jedhame sana iddootti beellamamte dhugaa qabaannaan hin dhaqxachu. Sa'iidoon kanaaf jecha qaamaan dhaqe malee osoo wantichi dhugumatti mucaasaa ta'ee biyya sanallee dhaqu DNA illee hin galu maaliif maal godhi DNA marmarsiisare mucaan kan saati asuma mucaan kan kooti akkas ta'eradhe ishee amansiisatu yoo amante amansiifachuu yoo araaramte araarfachuudha malee riyaalitii inni dhaqee achi barbaadu tokkollee hin jiru garuu maqaasaa bade soba wantichi soba kijiba ajaa'ibaati waan ta'eef maqaasaa bilisoomsuudhaaf dhugaasaa baasuudhaaf jedhee iddoo sana dhaqe garuu an kan jedhu as keessatti jaartiin hajii sun sheexan jinniin akkamitti akka nama diigdu argitanii haaloon itti bahadheeni kanaaf jedheni itti hime Sumayyaatti dhugaasaa garuu hin beeku itti akkanatti Sumayyaan illee yeroo sanatti kana kan fudhachuu dandeesse maaliif seetan isheen illee yeroo aarii qabdutti yeroo sensitiif taatee jirtu waan hunduu waa'ee Sa'iidoo waan isheen dhageessu dhugaa itti fakkaatu waan namni itti hime dhuguma itti fakkaatu waan yeroo sana keessatti himan yeroo inni ayyuu fuudhee isheen akkam Itoophiyaa deemee Itoophiyaa dhaquusaa malee jaartii achi fuudhuusaa an hin beeku yeroo isheen jettee aaraa jirtu yeroo isheen gubataa jirtu sana keessa ilaal ulaa sana argatteetu jaartittiin nama digdu sun seexanni suni dhaqxee itti fas goote jechuudha. Sumayyaan yeroo sana bakka edaa kunis jiraan daamsa kana dhayyuuti kan nama aarsu isheellee yoo fuudhe rakkoon qabu akka fuudhu beekamaadha. Garuu Itoophiyaa kan deeme fuudhaaf miti waan biraaf deemeetu ishee fuudhe kan jettu as boba'aa as baate jechuudha. Haga yoona Sa'iidoon dhugaa dhabee dhugaansaa awwaalamee nullee nu warra afaan Oromoo dubbannu moo sirriitti isa hin hubanna. Sirriitti waan kana duraa kaasnellee hubanneerra barreerras jechuudha. Sa'iidoon akkasiin godhu abadan Sa'iidoon akkasiin godhu dhugumatti isuma immoo mucaa qabaate inni nama mucaasaa ganu miti nama dhalchee mucaa isaa ganu miti nama kaadullee miti jechaa turre kun dhugaadha. Garuu eessatti maqaansaa badee warra Sumayyaa biratti warri Sumayyaa dhibba sirriidha jedhanii fudhatan dhibbaa dhibbatti itti amanan dhuguma isaatu irra deeme jedhan maqaa isaan itti moggaasiin jiru maqaa isaan jedhanii arrabsaniinis hin jiru waan isaan jedhanii hin abaarrellee hin jiruun siniin jedha abaarsaa fi arrabni garaagara arrabni beektu nama arrabsuudha maantichi qibaxarsee mexarsee abaarsi garuu waaqni kana siyaa godhu si maalaa godhu siyaa balleessu maali kana jechuudha. Sa'iidoon kana keessa hunduma isaa argataa oole hin abaaramesi hin arrabsamesi
Kanaaf eenyutti gaafatama? Niitii seexana sanatti gaafatama jechuudha. Amma akkamitti sirreessuu dandeessi? Akkamitti sirrataan jedhee nama har'a gadi baatee ugaansaa akkasii jettee yoo itti himte akkamitti inni sirraa'uu danda'a? Hamma kana gara waggaa tokko hin taane waggaatti hin deemne wanti kun erga ta'e erga uumame erga jarri kun addaan baane erga ijoolleen addaan baate erga ijoolleen argee hin beekne erga isaan bakka baay'ee lolli isaanii jabaate isaan miidiyaa irratti dhufanii iccitii jechaa turte Sumayyaan waan baay'ee akkas ani akkasiin seene nama hin beeku edaa nama hin beekne faanan jiraachaa bahe jette. Hamma kana kan hin jiraadhu waggaa 10 nama hin beekne wajjin hin jiraachaa ture. Nama beektan sin jalaa badee beekaa jechaa haasa'aa turte. Osoo hin beeku na jalaa badee Sa'iidoon jechaa haasa'aa turte. Kanammoo kan godhe eenyudha? Niitittii sana seexana jechuudha. Amma yeroo sanatti maaliif addan baafanne maaf hin taragaaggaatu maaliif hin hubattu maa hin qulqulleeffattu jechuuf Sumayyaan ofii yeroo sanattu yeroo aarii kana qabdudha yeroo waa'een ayyuu mataashii joonjessee jirudha jechuudha. Kanaaf isheetti illee hin murteeffamu. Amma dhibbatti Sa'iidoon illee dhugaa qaba yoo aarellee yoo dubbatellee yoo akka barbaade kostar jedhellee dhugaa qaba waan san hin raawwanne waan ta'eef ija dhiibeellee dubbachuu danda'a obbeeka waan ta'eef. Innaan kanaaf amma Sa'iidoon jaartii sana akkamitti gaafatata seeraan dhugaan siniin jedha bara amma hidhamteerti miti haa hidhamtullee malee amma akkamitti seeraan ishee gaafatuu danda'a? Seeraan gaafatamuu qabdi barkun isa amma iddoo sanatti waa'ee caaltuufa waa'ee mucaa caaltuu kanaaf jedhamanii hajjiin hidhamee jaartii hajjiin hidhamti tokkoon baa tokko hin hidhamaa osoo hin taane dhimmichi gara maqaballeessii Sa'iidootti as dhufee akkamitti isheen hidhamti? Riilii akkamitti hidhamti? Akkamitti jireenya namaa diigdee akkamitti hidhamuu dandeessi isheen? Kana baay'ee na aarsan yeroon voiisii sana dhaggeeffadhe yeroo waan waraabame sana dhaggeeffadhe dhugaa dubbachuudhaaf edaa namni akkanatti qindeessee waan hundumaa godhee gaa'ila namaa sakandii tokkotti barbadeessa kan jedhu dhaggeeffadhe jechuudha. Kunis ulaa eeggatee namni dadhabbina kee karaa sana seenee jechuudha. Kan inni si jisku argitan miti? Baay'ee tokko nama gaddisiisa namni garuu hamma kanaatti deema jechuudha. Kana jechuun nama ajjeesuudhaan gargar miti bara. Lubbuu si baasuudhaan gargar miti. Amma jara kana walitti fidanii walitti fayyisuun baay'ee rakkiin ulfaata bakka. Dhuguma siniin jechuun soba ta'uusa amansiisu. Dubbatanii akka lapheen isaanii walitti deebi'u, jireenyi isaanii walitti deebi'u. Akka durii isaanii akka isaan walitti deebi'an walitti deebisuu jechuun baay'ee ulfaata. Tigiliillee qaba osuma mana tokko deebi'anillee adeemsa itti fudhatan. Namoonni kun lama Sumayyaaf Sa'iidoon akka duraanii isaanii wal faana jiraachuu bakka maal adeemsa bakka suuta. Garuu laala akka hamma isheen gahee isheen hojjette jechuudha jireenya nama kanaa keessatti. Abbaan waan isiin jedhuun qabu. Maani kun seexana samiidhaa gadi buute. Ila dubbii dhumti ishii seexanuma bakka hirmaachi tar jettullee seexana. Humti hundi ishii seexana. Era basmaa.